Akkam jirtu obboloota keenya, har'a waa'ee roobootii addaa tokko isinitti himna. Maqaan isaa RTG yookaan Rotambootedha. Roobootiin kun biyya Chaayinaa keessatti kan hojjetamedha. Poolisoota gargaaruun humnaa fi balaa isaan irra gahu hir'isee jira. Odeeffannoo waa'ee roobootii kanaa beekuu yoo barbaaddan viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaalaa. Ji'oota darban keessa roobootiin ajaa'ibaa gommaa fakkaatu daandii Chaayinaa Zenbing irratti mul'ateera. Roobootiin RTG argannoo teekinooloojii bara kanaa kan ta'e Artificial Intelligence'n kan hojjetu yoo ta'u, daandiin rakkisaa hundi isaa fi ka'umaan qaba. Yoo fedhe karaa hamaa, qoree, dhoqqee akkasumas bishaan keessa socho'uu danda'a. Saffisni isaa sa'a tokkotti kiiloomeetira 35 imaluu danda'a. Akkasumas hamma kiiloomeetira 200 imaluuf baatirii isaa al takka yoo guuttate ni gaha. Roobootiin kun kaameraa kallattii hundaa naanna'uu danda'u kan of keessaa qabu yoo ta'u, nama daandii sanarra darbu hundaa kaameraa HD qulqullina olaanaa qabuun sakatta'a. Akkasumas kan akka GPS, seensaroota altiraasonikii fi sirna nama adda baasuu danda'an of keessaa qaba. Kun ammoo akka poolisoonni balaa garaagaraa irraa akka of eegan, namoota shakkamoo haala salphaan akka to'atanii fi bakka dhiphoo keessa humna osoo hin baasiin akka sakatta'an isaan gargaaree jira. Meeshaalee fi maloonni roobootiin kun fayyadamu keessaa muraasni gaazii imimmaan nama faccisu fayyadamuu, sagalee cimaa dhageessisuu, akkasumas shiboo nama qabachuuf oolu kan of keessaa qabu yoo ta'u, kun ammoo kan isaaf hojjetamee fi akka to'achuun malee miidhaa namarraan gahuuf miti. Yakkamtoonni roobootii kana haleeluu yaalan, roobootiin kun boombii aaraatti gadi lakkisuun yakkamtoonni akka bakka sanaa gadi lakkisanii baqatan gochuun ofirraa ittisuu danda'a. Yakkamtoonni akka qabaniif immoo shiboo gingilchaa qurxummii ittiin qaban kan fakkaatu gaditti lakkisuun akka hin miliqne gochuu danda'a. Roobootiin RTG jedhamtu magaalaa Chaayinaa waan jedhamtu keessatti tajaajila poolisii kan hojjechaa jiru yoo ta'u, naannoo daldala namaan guutamee fi naannoowwan nageenya barbaachisu kamuu keessatti poolisii waliin ta'uunis ta'ee ufuma isaatii akka sakatta'uuf hojiirra oolaa jira. Poolisoonni bakka daldalaa, daandii fi iddoo ciccimaa keessatti isa fayyadamanii nagaa eegu. Teekinooloojiin sadarkaa olaanaa irra gahee jira. RTG'n fakkeenya isaa tokko. Biyya keenya osoo dhufee hagam faayidaa qabaatettanii yaaddu? Yaada keessan kanarratti nuuf qoodaa. Viidiyoo kanarraa akka waa hubattan abdii qaba. Viidiyoon keenya siif ta'e taanaan laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun hin dagatinaa. Galatoomaa.